Akka mooltan har'a akkaataa unemploymentii itti guuttattan isinitti himna. Kuni kan qophaa'e Meerijee Tiraaliyaa Community Housii fi warra Iowa Workforce Center wajjin dalagu jirra. Unemployment insurance guuttachuudhaaf awwala wanti gootuu qabdan online seenuudha. Akkasumas webpeejii banuu qabdan. Webpeejii kanarratti www.ioworkforcedevelopment.gov iowaworkforcedevelopment.gov jechuudhaan katabdan. Achi booda bakka enter jedhu kompiitara keessan irratti tuqxan. Kuni fuula awwalaa ka Iowa Workforce Development jedhu isin fida. Itti fufuudhaaf gadi deemuu qabdan bakka kanarratti. Gadi deemtanii bakka Last Your Job Apply for Unemployment jedhu san jalatti Learn More bakka jedhu tuqxan. Fuulli kuni fuula appilikeeshina guuttanitti isin erga. Gaaffiidhaan garaagaraa isin gaafatas. Akkasumas eenyummaa keessan isin gaafata. Kana onlaayiniidhaanis erguu ni dandeettu yookiin karaa xalayaatiin erguu ni dandeettu. Ergarii bakka Apply Online Now jedhu tuqaa. Kuni fuula username fi passwordii isin gaafatudha. Yoo qara unemploymentii guuttattanii jirtan asirratti maqaa qara fayyadamtani username jechuu fi passwordii keessan kaayuun itti fuftan. Bakka sign jedhu san tuqxu. Yoo ka qara hin guutin ka ta'u ammoo bakka register new user jedhu tuquudhaan itti fuftan. Fuula kanarratti ammoo username hin ulfaanne yookiin ka yaadachuu dandeettan uumadhaa. Itti aanee passwordii uummattan. Passwordiin wanni uumtan kunis waan haga 6 ta'uu qaba yookiin haga 20 illee ta'uu hin danda'a. 20 ol caaluu hin danda'u. Qubee fi lakkoofsa adda addaa kaayuu ni dandeettu. Garuu waan biraa kaayuu hin dandeettan. Passwordii keessan irra deebitanii guutuu qabdan wata gadi buutan. Kunis passwordiin isin uumtan sun wal fakkaachuu qaba. Ergasii ammoo maqaa keessan awwala first name jechuu isin gaafata isa keettan. Itti aanee maqaa keessan last name isin gaafata maqaa kaakayyuu isa keettan. Kana erga keewwataniin booda gadi buutanii iimeelii isin gaafata. Bakka iimeelii kuni filannoodha. Iimeelii yoo qabaattanii kaahuu ni dandeettu yookaan dhiisuullee ni dandeettu. Erga kana dhiistaniin booda geessitanii bakka register jedhu san tuquu qabdan. Amma asirratti guutuu jalqabna. Asirratti garuu seera dubbisuu qabdan. Gaaffiin awwala gaafatus wanti har'a guuttan kuni waan haarawaa jedhee gaafata. Achi booda akkaataa itti waan kana argachuu dandeettan isinitti hima. Yoomirraa fa'aa akka argattan jechuu. Yoo itti fufuu feetan bakka accept jedhu san tuqaa. Fuula kanarratti waa'ee keessanirraa isin gaafata jechuu. Awwal irratti gaaffiin isaa
maqaa keessan maqaa awwalaa keettan gadi deemtanii maqaa akaakayyuu bakka last name jedhu san gadi buutanii country of residency biyyi galtan United States jechuu bakka filattan. Achi jalatti mail of address bakka jedhu bakka xalayaan isinii dhufu bakka jiraattan jechuudha. Adreesa keessa kaa'uu qabdan. Achiin gadi buutanii magaalaa sitii bakka jedhu sun magaalaa jiraattan yoo suusidii taate suusidii katabdan. Achi jala immoo state jechuun kutaa keessa galtan. So fakkeenya asirratti mul'isu Ayiwaa jedha. Ayiwaa keettan yoo bakka biraa taate bakka biraa. Zip koodii magaalaan jiraattan martu zip koodii fi waan qabuuf zip koodii keessan keettan. Achi gadi bu'ee bakka Ayiwaan workforce isinitti kalaa'u eessaa jettan. So namni suusidii keessa jiru of course suusidii kaaya namni magaalaa biraa jirullee magaalaa itti kaloochisan kaaya jechuudha. Achi jalatti ammoo bilbila keessan gaafata. Bilbila keessan keettan wayita bilbila keessan keettan kana hedduudhaan daashii waan akkanaan kaayinaa bilbiluma bichaa keettan jechuudha. Achi gadi bu'ee bakka social security deemna. Social security keessanillee wayita katabdan nambar lakkoofsa keessan malee waan biraan katabina hedduu masmara maalii kan akka hin kenne. Achi jala gad deebi'ee ammallee yeruma deebi'ee social security keessan gaafata. So wal fakkaachuu qaba saniif gisee lama gaafata. Gadi deebi'ee guyyaa dhaloota keessanillee keettan akkuma achirra gaafatutti ji'a awwalaa itti aanee guyyaa dhalattan itti aanee bara. Kana gootanii jennaan bakka itti aanu deemtan. Fuula kanatti immoo waan awwalarra isin gaafatu bakka barumsa keessan hagamii akka barattan gaafata. So wayita bakka xiyyi gadi akeeku san tuuxan namni kutaa 6 barate 6 3 yoo barate 3 high school yoo fixxe 12 kaallaja yoo jiraatte kaallaja. So akkaatuma barumsa keetiitiin achi keessa tuuxe jechuudha. Sanitti aanee are you citizen or national of United States bakka jedhu sanitti ati citizen eenyummaa Ameerikaa hin qabdamoo dhalattuu dhalataa Ameerikaatii gaafata. Achi keessatti yoo eenyummaa Ameerikaa qabaattan yookaan yes tuutan yookaan dhalattuu taatanillee dhalattuu taatanillee yes yookaan no yes tuutan. Yoo ammoo qabaatin citizen Ameerikaa hin qabaatin bakka no yookiin lakki jedhu tuutan jechuu xiyya san tuutan inni sunii fida filannoo kana. Yoo eenyummaa qabaattanii yes gootanii gaafii itti aanu lamaan sun isin gaafatu. Garuu yoo ammoo eenyummaa Ameerikaan qabaatiin no keettan taate alien registration number isin gaafate suni jechuun namni green card yoo qabaattanii green card keessan lakkoofsa jira lakkoofsan keettan akkasumas yoom akka gubatu jechuu expire ta'u waggaa 2tti waggaa 3tti kana gaafata. Sanitti aansee saala keessan gaafata bakka gender jedhu sun saala jechuudha. Xiyya sayyootuudhaan filannoo isinii kenna dubartii moo dhiira ka jedhu female dubartiidhaa fi malein dhiiraafi. Itti aanee Hispanic or Latino jedha. Sanis bakka xiyyaa sayyootuudhaan Hispanic Latino eetii fi lakkii isinii kenna yesiif no jechuu filachuu dandeettan. Sanitti aanee reesii gaafata. Reesii sunillee achi keessa akka argitan filannoo qaba. Bakka American Indian, Asia, Black or African American, White or Hawaii jedhu so kama keessaa isin taatanii maal reesiin keessan maaliin yoo gurraacha taate namni Afrikarraa dhufe yookaan dhiiga gurraacha of keessaa qabaate bakka Black or African American jedhu san kaaya. Kana gootanii geessan bakka next jedhu san itti aanu tuuxan. Fuula kanatti immoo wayita dhuftan filannoo isinii kenna. Filannoon kunis wayita mallaqni kun isinii kennamu akkamitti akka isinii kennamu isin gaafata. Filannoon kunis bakka xiyya gubbarra please select your preferred payment method jedhu san
Wayita tuutan filannoodhaan isin kennaa filannoonni tokko achi keessa jiru baanka keessatti isin mallaqa jedha cheekingii yookiin seevingii jechuudha yoo isaan feetan isa tuutan yookaan ammoo debit card option filannoo debit card isin kennaa isa yoo tuutanii innillee debit card sun karaa poostaatiin isinitti ergama mallaqni keessan achitti isin naqama jechuudha. Yoo isaan gootan filannoo ofii feetan keessaa filachuu dandeettan kam akka isinitti tolu. Yoo baankaa filattan taate gaaffiidhaan waa'ee baanka keessanii bilbila jaraa teessoo jaraa kanneen isin gaafachuutti mala. Fuula kanarratti ammoo yoo baanka keessanitti akka isin naqamu cheekingitti kan filattan taate gaaffiidhaan adda addaa isin gaafata. Gaaffiin awwaalaasis maqaa baanka keessanii katabuu qabdanii biraanchii baanka saniillee jechuu katabuu qabdan. Akkasumas itti aanee baanki keessan kun eessa jiraa magaalaa kam keessa jiraa jechuu magaalaa san katabuu qabdan. Itti aanee isteeta kutaa kam keessa akka jiru filattan. Itti aanee zip koodii keessan osoo hin ta'in ka baanka keessanii keettan. Akkasumas itti aanee lakkoofsa 9 ka baankaa raawutiin nambar ka jedhamu isin gaafata. Kun akka asirra mul'isuuf fakkeenya mul'isaa raawutiin nambar kam akka ta'e achirraa lakkoofsa ka baanka keessanii raawutiin nambar kana guutuu haga 9 jechuu barreessuu qabdan. Itti aanee lakkoofsa kana ammallee irra deebitanii bakka re-enter your bank routing number jedhu irra deebitanii kaa'uu qabdan. Wal haa fakkaachuu qaba. Sanitti aanee account numberii kaa'uu qabdan. Akkasumas kunillee hin mul'isaa account numberiin cheekii irra bakka kam akka jiru account numberii keessan kaa'uu qabdan. Account numberiin kun haga lakkoofsa 17 illee ga'uu hin mala. Hagasillee gariin hin ga'u akkaatuma baanka kam akka qabdaniin deema. San kaa'uu qabdanii. Sunillee re-enter your account number bakka jedhutti irra deebistanii account numberii keessan kaa'uu qabdan jechuudha. Gaaffiin fuula kanarraa ammoo gaaffiin wanni jedhu work in other state. So state biraa keessa dalaydanii jirtanii gaafata bara tare kana keessa jechuu. Yoo hin dalagin no gootanii yoo ka dalaydanii yes gootan kana goonaan bakka next jedhu san tokko qabdan. Gaaffiin fuula kanarraa ammoo yoo nama wattaaddara keessa dalagu taate waggaa tare kana keessa isin gaafata. Yoo ka dalaydanii yes yoo hin dalagin ammoo no lakkii gootanii itti aanee next tuutan. Gaaffiin fuula kanarra jiru ammoo yeroo baay'ee nama deebii awwala reefu sanitti yes godhe jechuudha. Yoo ka wattaaddara keessa dalaydanii gaafata. Yoo ka dalaydan taate gaaffiin awwalaa branch of service bakkeen dalaydan sun maqaan jaraa eenyunni itti aanee bakka akkamii dalaydanii itti aanee guyyaa dalagaa sanitti jalqabdan wattaaddarummaa jechuu. Itti aanee guyyaa dalagaa wattaadarummaa san dhiistan. Akkasuma gadi buutanii days of loss guyyaa dalagaa kana dhabdan. Akkasumas yoo dalagaa kana akka keessaa baatan taatellee guyyaa keessaa baatan. Itti aanee waggaa ta'ee janawaarii fakkeenya keessarraa akka militariitti yaamamtu ammoo dhiifamtanii gaafata. San filannoo eetii yookaan lakkii jettanii. Itti aanee asiin dura wannoo mootummaa ka militarii kanaa jechuu ka wattaaddarummaa guuttattanii gaafata. Deebiin akkasuma lakkii yookaan eetii. Itti aanee ammallee sababa wattaaddarummaa kanaa waan barumsaa mallaqa karaa barumsaa ta'e argachuuf guuttanii gaafata. Akkasuma deebiin eetii yookaan miti.
Gaafiin dhumaa immoo erga dalagaa wanta durumaa kana jalqabde guuttattee beektaa jedha. Akkasuma deebiin isaas lakkii yookaan eeti. Kana goonaan next jedhana. Gaafiin asirraa ammoo ka gaafatu work for federal government jedha. Gaafiin isaas federaala mootummaadhaaf dalaydanii waggaa taree jedhee gaafata. Deebiin isaas yoo eet ta'e yes gootan, yoo lakki ta'e no gootan, yoo ka'eeti yesitu jedhanii wayita next jedhan gaafiidhaan adda addaatti dabalate sin gaafata jechuudha. Fuulli kun gaafii reefuutii wal hidhata. Yoo federaala mootummaaf ka dalaydanii eetii yes jettanii ka keettan taate kanatu itti aana jechuudha. Asirratti isin gaafata gaafiin awwalaa pozishinni keessan maal inni jechuu maqaan dalagaa keessanii. Itti aanee eejensii san maqaa eejensii sanii katabuu qabdan. Itti aanee magaalaa akkasumas biyya akkasumas dalagaa akkamii akka dalaydan achi keessatti. Itti aanee yoomirraa akka jalqabdan. Gaafiin dhumaa ammoo yoom akka dhaabdan. Itti aanee gaafiin itti aanu erga dalagaa san dhaabdanii dalagaa biraa jalqabdanii gaafata. Achiin booda immoo gara next bakka jedhu san tuquu qabdan. Fuulli kuni ka gaafatu 752 taree kana keessatti unemploymentii guuttattanii or argattanii jedhee sin gaafata. Yoo ka eetii guuttadhee yasii ka tuutan taate wayita next tuuxan gaafiidhaan biraatti dabalataan isin gaafata. Gaafii reefu keessatti wayita 752 tara kana keessatti unemploymentii guuttatanii jedhee sin gaafatu. Yoo ka yesii jettanii deebistan taate gaafiin itti aanus kana ta'a. Yoo ka yes gootanii isteeta or kutaa kam keessatti argattanii or guuttattanii sin gaafata. Eega san guuttaniin booda bakka next jedhu san tuqaa. Gaafiin asirraa kun ammoo gaafii waa'ee taaksiiti jechuudha. Gaafiin isaanis wayita mallaqa isinii kennan mallaqa kana keessa akka taaksii isinirraa muran hayyama hin kennitan moo hin kennitanii gaafatanii kaawwalaa haga parsantii 10 takka yoo eeti jettan tuuxanii eetii yoo lakkillee jettan lakki. Itti aanu ammoo hayyama akka kennitan akka parsantii xiqqaa isinirraa haa muramu yoo feetan parsantii 5 eetii yookaan lakki. Yoo lachittuu noo lakki ka jettan taate osoo waggaan kun hin suutin taaksii irraa kaffaluu qabdan mallaqa argattan kana jechuudha. Kana goonaan bakka next jedhu san tuqaa. Fuula kanarratti ammoo gaafiidhaan adda addaa isin gaafatu. Gaafiin awwalaas ijoollee or nama isin jala jiraatu jechuu jalaa qabdanii yookaan ammoo jaarsa qabdanii gaafata yookaan jaartii. Deebiin yoo noo gootan quumatti aanu isin dabarsaa yoo ka'eeti jettan ammoo gaafiidhaan adda addaa isin gaafata. Fakkeenyaaf yoo ka'eeti jettan ijoolleen jala jirti. Ijoollee waggaa taree taaksii keessanirra guuttattan gaafata. So maqaa jaraa maraayyuu akkaataa taaksii irratti guuttatan mul'isu. Yoo ammoo jaarsa yookaan jaartii of jalatti guuteen qaba jettanis maqaa jaartii yookaan jaarsa keessanii san gaafata. Eessa akka dalagan waggaa taree kana keessa jechuu eessa akka dalagan gaafata yookaan ammoo unemploymentii yoo guuttate namni sun gaafata. Yoo lakki noo gootan ammoo maraafuu deebii step itti aanu isin dabarsa jechuudha.
Gaafiin kanarra gaafatu ammoo waa'ee dalagaa keessanii gaafiin isaa wanni jedhus what's the work for the employee preference Iowa dalagaan amma isin guuttataa jirtan kun as keessatti biyya amma guuttan Iowa yoo ta'e Iowa jechuun keessatti dalagamee gaafata achirraan eetii yookaan yes yookiin ammoo no lakkii jechuun deebisuu hin dandeetta. Asirratti ammoo maqaa bakka dalagaa dalaguutti turtanii san gaafata. Bakka sanitti maqaa dalagaa keessanii itti katabdanii itti aanee magaalaa dalagaa sanii katabdan. Yoo maqaa dalagaa keessanii sana katabdan taate ofiiniyyuu kompiitara siistama keessaa isinii fida jechuu akkaataa itti wanni marti qajeelu. Garuu yoo siistama keessa kompiitara kadhabu taate filannoo isinii kenna. Wayita kana filannoo isinii kennu ofii guutuu qabdan ka jedhu filannoo san keessatti baay'ee ta'a. Fakkeenyaaf maqaa kaampanii dalaydanii san guutuu katabuu qabdan, adireesa jaraa, bilbila jaraa, adireesa guutuu sitii, isteeta fi zipkoodii waliin jechuu. Kana mara katabdanii yoo san geessitan next gootan yookaan bakka sarchi jedhu sarchi jechuun akka soqu. Fuula kanarratti ammoo filannoon isinii kennu maqaa dalagaa keessanii isin gaafata. Jechuunis bakka dalagaa keessan san keessatti dalagaan isin dalaydan dalagaa akkamiiti maqaa dalagaa sanii jechuu. Achi keessatti katabdanii soixanii boksii kana keessatti ka isa kalaahu waan san kalaahu siistamni nu isin soqa sana itti gootan bakka next jedhu san tuqu. Fuula kanarratti ammoo dalagaa kana maaliif akka dhabdan filannoo isinii kenna. Filannoo kana keessatti gubbaarratti kan jiru amma sababa dhukkuba amma jiru COVID-19 koronaa vaayirasii jechuun isaaf yoo filattan isa filattan yoo waan biraatiif taate layoff jechuu waan akkana kanaaf taate akkasumas gaddeebtanii sababa dalagaa kana dhiistanii filattan jechuu sangoonaan bakka next jedhu tuutan. Fuula kanarratti ammoo waan itti aanee godhuu qabdu isinii hima. Yoo dalagaan keessan sababa dhukkuba amma jiruuf dhabdan taate inniniyyuu you don't have to look for work jedhe isinii hima. So yoo akkas kataatu taate dalagaa biraa soqochuu hin qabdanii jedha. Yoo ammoo waan biraa kataatu taate yookaan asirratti isinitti hima dalagaa biraa soqochuu qabdanii yookaan torbaaniin kompiitara irra seentanii akka dalagaa soqaa jirtan mul'isuu qabdanii jechuudha. Akkasumas yoo gadi buutan filannoo isinii kennaa yoo kariira naashinaal kariir riiding sartifikeeshin fudhachuu fedha yoo jettan bakka san tokko yoo hin feenellee irra taruu hin dandeettu. Kana goonaan bakka next jedhu san tokko qabdan. Fuula kanarratti ammoo wanni gaafatu filannoo isinii kennaa. Filannoon kunis bakka xiyya mul'isu sanitti filannoo filattanii yoo nama sidisinaa eenyummaa Ameerikaa qabaattan taate ani eenyummaa Ameerikaa qaba jettanii tuqxan yoo san hin ta'in ani rifiiwujiidha yookaan ammoo giriin kaardii qaba bakka jiru tuqxanii so akkaatuma waraqaa isin ittiin qabdan saniin deema jechuu keessaa filannoo keessaa dubbistanii kamtu isin waliin walitti deemaa laaltanii bakka san tokko qabdan. Meeqa san gootooniin booda bakka boksiin jiru kana tokko qabdan jechuu kun ammoo hayyama kennuu waan kana akka itti fufan sangoonaan bakka next jedhu san tuutan. Fuula kana ammoo itti geettan waan guuttan kanneen mara verify jechuun wanni jaraa hin galin yoo jiraate irra deebi'ee sin gaafata yookaan waan sirreessuu qabda yoo jiraate akka sirreessitan gaafata. Yoo hin jiraanne wanni martuu qajeela ka ta'u taate bakka next jedhu san tuutan. Fuula kanarra immoo itti geettan kun fuula dhumaati. Fuula kanarratti waan yoom
irraa mallaqni kun isiniif torbaan kamirraa akkamii isinii kennama. Guyyaa kam akka websaayita onlaayinaan seentanii isiniin ammoo yoo dalagaa biraa akka soqachuu qabdanii ragaa mul'isuu qabdan seentanii akka guuttan taate guyyaa kam akka seentanii guuttan asirratti illee isinii kenna isinii hima. Kana goonaan waan jiru maraa laaltanii wanni sirraa'u yoo hin jiraatin marayyuu laaltanii waan sirraa'u yoo wanni sirraa'u hin jiraanne martuu qajeela taate bakka submit jedhu san achi tuuxxan jechuudha. Click submit goonaaniin wanni isin guuttan kun martinuu gara uummata waan kana dalaguu jala deemaa geessitan jechuudha. Waan godhuu qabdanii fi bilbila jaraatii fi teessoo jaraa bakka maraa waan barbaachisu isinii kenna. Kana goonaaniin waraqaa kana piriinti godhachuu hin dandeettan yookaan ammoo katabattanii kaa'achuu.